Dhugaa dhugaa rabbi baxaam baxaam itti nama garrama gabaan kafana shiitii kana bitaati ergaa ergaa dhibba shashanii shiitii ergaa shiitii bitaa ergaa shiitii shifoonii shifooniin 5000 4000 2000 kan kunoo 300n gurgura suni kan kunoo nu 150n gurgurru sun asitti birrii 2000 kan achitti birrii 200n gurgurru sun asitti 5000 6000 naxalaa isaa wajjiniin bijaamadha intala ayaa bijaamadha wayne wayne kalaas kalaas waaqa Itoophiyaan daadha garuu Oromiyaan bareeddeerti dhugaa dubbachuudhaaf bakkee hunduu bakkeen hunduu bakkeen hunduu alaabaa Oromoo bichaadha dhugaa rabbi baxaam itti bareeda baxaam itti bareeda inni irreegin gaa'ii irreegi abbaa siin jeen jiru haadha baloo bala ooftu shifooniin dhibbaa hin jiru na bira yoo yoo shifooniin dhibba tokkoo hin jira naxalaan qabu bunni hin jira Geetaan ordan narraan godhatanii nan jaalattaniiti narraa qayaramtanii abbaan koo badee abbaan koo badee heerumee nan nagattanii Oromoo heerumee nan nagattanii Oromoo Oromoo ani ulfaa ulfaa ilaa lakkiin himu hamma guddatutti ati hin deebituu mooyii nan deebi'a siifan walisoo nan deebi'a dhugaa rabbii maybe maybe Alaabaa Itoophiyaa kan biyyaa sun abbaa gadaa san kan abaa'oo osoo hin taane kan abbaa gadaa sun iddoo hundatti babbareechanii katamaa katamaa keessatti iddoo waraanaa keessatti bakka hundatti babbareechanii mirxi mirxi godhanii tolchan. Bakkeen hunduu alaabaa Oromooti. Wanti das jiru keessaa tokko. Bakka. Ehee nu waan Thank you ene wudd. Ehee nu. Bakka akkana bareenni bareeddee iften tanum. Taana kitti nuroo widdinnatiin hew miimmiin xayiqaat. ኑሮ ውድነትን ገሩ በጣም አሪፍ ነው። ታንክ ዩ የኔ ፍቅር አይ ላቭ ዩ ከዛ እንደዛ ነው። Qoricha furdinaa warri barbaadan na dubbisaa Dubaay tijii koo eessafaa tijii koo maqiga maqi botee alamxeenaa qooqa mojoo adaamaa Oromiyaa bichaadha bakkeen hundi falmatta qeerroo yaate tijii eessa jirtaa biyya kooti gaa biyyaaloota kooti lubbu Itoophiyaa. Ilaaltuu Itoophiyaa magariisa magra. Rifeensa koo gooftaa koo waanuma argee itti dibaa itti dibaa itti dibaa itti dibaa itti dibaa. Fincaan qotiyoo tana hadhee amma samuuna kana. Fincaan qotiyoo. Thank you ene fikir agartanii. Push na godhaa mee. Jimma deemii. Jimma silaa nan deema jeetanii geetaan micoo irsi koo bakka hunda na eeyyamuu dida. Ani utuu isa harka bu'in maafan biyya biyya deemuu dide dhugaa rabbi. Odoo biyya odoo isatti harka hin kennatin oduun biyya biyya deeme sila bareeda ture. Amma efan isatti harka kennadhe na dide. TikTok irra qalqal jechuus na oo'e. TikTok irra qalqal jechuus na oo'e. Morma koof jala kaa'ee ciisa giiftii too. Morma koof jala kaa'ee ciisa giiftii too. Mojo bichaaraa lubbu. Bakka bakkeen hunduu das jedha. Wanti inni tole kana bichaa. Tala maqii baatus zuwaay baatuu dugdaa beektaa. Sila maafanii maa oofanii qoluma tana dha'aniif moo'ee. Eeyyeen boonii. Biyya nagisee meeqanitti amboo seeyaati tulu. Sila qoricha gurguraa jalqabdee. Eeyyeen qorichi furdinaa hin jira. Warroonni barbaadan tiktokii koo jalaa fudhadhaatii na dubbisaa qoricha furdinaa. Dhufeera ishii warri duraan narraa bitattanii beektan. I love you so much lubbu thank you so much. Shitii warri barbaadanis shifoonii warri barbaadanis narraa bitaa. Yenee fiqir mattoal. Live irra hin jira bare. Ma akkatti deemta ree? Bayyesuusin. Nan cufa. Nan cufa. Iji yoom maal Amas itti deebine. Isa akkana waan isin haa kennu. Orga. Hin fidu, hin fidu, hin fidu, hin fidu. Fidi siin jabara lubbu. Eh? Naa fidi maaloo sitti. Ha? Ijoolleen deeminaa bichaa arge. Eh? Isin yaadne ganaa raba. Namni akkatti na yaade gartee nama 500. Sittaa tola. Ha? Sittaa tola. Sitti illee haa tolu. Cora duuba deemati. Haa dhufu gaa. Maaltu buna? Oduu asitti naa fide natti tola. Mucaan keeti moo gogi. Yooman deebi joo. Maraattu dhaahe. Buloo kasi godha lisee. Dhaqi na fidi ayu. Na galaafattee deemame. Na na eegame. Na eega. Na eega abbaan koo bade qaachitti kun waan qurquru joosan isa jibbe bar. Si fakkaatti dhugaa Yesuus anaa miti gaa obboleettii micaatitu ta'e bayyesuus. Sila abbeerra inni tokko miti eessaanatti fiddanii jira lubbu. Mee qorichofte kiyyaa. Maa gurraachofte haa? Araadu fintarii ofirraa fuudhe gojee fakkaadha. Dhugaa rabbi. Warri birrii argachuu barbaadan na dubbisaa. Birrii argachuu warri barbaadan. Ijoolleen birrii argachuu barbaadan. Guys. Kire? Bayyesuusin. Fayyee maal dhugaa gooti? Lixii. Maaltu taatama? Dhugaa rabbi fintarii ofirraa fuudhe kasala fakkaadha. Eeyyee lubbu. Naraanuu fidu. Fidu irsa koo abada. Boontuu too jirtaa boontuu wallaggaa qashtii koo. Jira lubbuu lubbuu lubbuu. Ara hin deebi'u. Meebi hin deebi'u. Ara nan deebi'a na sobee birrii na ergita. Warri birrii ergachuu barbaadan WhatsAppii kiyyaa na dubbisaa. Birrii ergachuu warri barbaadan qoricha viitaaminii furdinaa bitachuu warri barbaadan dhufeera. Share copy link godhaa na jajjabeessaa. Ijoo duraayitiin na laalaa jechuu kooti. Mataa koo gartanii fincaan qoshoo sana addabe. Birrii 600 kun. Birrii 600. Rifeensi tun jechuudha. Birriin gaa akkuma gatii biyyaa sana isinii ergaa na dubbisaa WhatsAppidha. Argitanii mataa koo? 600. Gatii Itoophiyaatti jechuudha. Harki birrii 200, wiigiin birrii 400. Subhaanallah. Birrii 600 baadhee taa'aa jira. Sofirullah. Agaree Itoophiyaa yenee wid. Sofirullah. Birrii 600 baadhee taa'a. Dhibbaa dhaadhaa duraalee imaaraatiin. Febiya na namni na beeka dhugaa rabbii waan namni na beeku see. Mebiya na rakkadhe poolisii godhadee na beeka. Teeji! Mataa achi waan deebi. Teeji! Teeji! Saraalee keessatti 700 gooftaa Yesuus. Saraan biyya teenya wayyaa hidha. Teeji! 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 Anchi na shindee. Birrii koo naa deebisi naan jee tokko tokko immoo na qabe. Daataa guutee tas ilaalaa oole naa deebisi naan jee tokko tokko. Eeyyan lubbu sooretti. Maali gaarii? Maalan beeka lubbu. Alatti buna naa fidu bara. Wiigiin Dubaayitii fi wiigii biyya tanaa tokko miti jammar. Gurraachofte uduu fintarii ofirraa kaasee qaqaa fakkaadha bal'atu. Itoophiyaan akkatti si gurraachisiti. Uduma nyaattu uduma dhugdu. Gubatteeti lubbu. Galata ishee. Aananii dhugna buna aannanii. በጣም አሪፍ ነው። አሪፍ ነው ጌታ። Maali raafidanii maal? Anuu kana heerumee dubrummaa koo kenneef itti dhaannafne. Maka bakka bu'u qabani. Anuu ka ilma isaanii heerume nagaanan tira. Ani kan fammasiin Oromoo takkittiin Oromoo Dubaay keessatti guddatte. Anuu isaan heerume buna itti gana biddeena baattee natti fidan. Asirratti bakkarratti na baatanii iddoo kana keessa na deemuu qaban. Ana bar. Ana bar takkittii Dubaay guddifatte. Takkittii qimamoonni mana madaamii guddifatte. Hande akka barbaadetti na kunuunsuu qaban. Miti nassabe. Xilaata meeqarraa qabee. Raama maa zaalaa taataa dubaru hundaaf. Daabboon anchi rakasa gaaramte. Daabboon akkam gisee qabaatte gatiin isii olaanumatti gurguramti. Yoo qabaachuu baatte gatiin isii akkuma gadaanatti guddatta. Maal furdina ergaa jirta kee argite tijii koo. Ara maal lafa odeessa. Oduu si waraabuu baattanii waan baay'ee isinitti hima. Isin sagalee waraabdanii. Isinii waraabdanii. Na bira jira lakki si bira jira. Bareeda lubbu maqi. Dhukkee irraa kaasatuma jirti gaa maqi. Ganama dhukkee irraa kaasu galgala lagumaan kaatee jetti. Bara haadha bahe biyya kun buna lammaffaa dhugaa jira. Maal taatan waan naa dhugeettan gadi bahe. Filtarii kaase bahe. Maafa filtarii kaasa maal ati naguma Itoophiyaa akkan jiru wallaalte kan filtarii kaasa. Jira lubbiyyee jira. Maqaan kee illee Tigistii jira garuu. Lubbiyyeeti. Itoophiyaan bareeda dhugaa rabbi. Shimbirroo matarraa nama iiti Itoophiyaatti. Sareen matarraa nama dutti. Harreen hin dutti. Dhugaa rabbi sagalee bineensota. Ni dhaggeeffadhaa. Dhaggeeffadhaa kunumtillee si yaamu galaa. ግቡ ግቡ ጌታን ግቡ እና ተመለሱ። Dhageessanii isin yaamtu galaa isin jechaa jirti bar galaadha galaa isin jechaa jirti simbirroon biyya teessanii isin yaamaa jirti. Rabaani ilmoo falaxaa kana taree gurraa keessatti xonqaayitti gatanii kan mana keessa nu deemu. Lubbuu jirta eessa jirtaa mijaat? Kiyya eessa jirta? Shamtuun tun fayyini ammallee inti jinaan jaan agartu. Si fayyisiin ibboo dhukkubni hamaa si haa qabu ilmoo madooshaa. Anuu isi yaada geetaan isi yaada geetaan isi na yaade giit kiristoosin qallee yaade isi na yaade rabbi kunoo si yaadeera. I love you si yaadeera. Kadir maal jette? Dubaayitti jikooyi. Achuma turta moo hin deemta? Hin deemta lubbuu? Namni ashaa haratee gala geessituu nagaan. Itoophiyaa keessatti dhiirti fataa jettee hojjetti. Dhugaa rabbi. Waan hojjette san gala feettee fataa jettee hojjetti. Maa asii deemtaniin jaamera. Tijii kaamtu baaga Dubaayii. Maybe lubbuu nan dhufa. Nan dhufa samoona kana ishii waan isiniif dubbichaa irratti hima. Warroonni uffata shawaa barbaaddan, warroonni uffata wallaggaa barbaaddan, warroonni uffata xibabii barbaaddan, naxalaa warri barbaaddan, matsaaf quddusii warri barbaaddan, xabala warri barbaaddan, hunda isiniif deeta dhufa. Saniin duratti garuu qoricha narraa bitadhaa, shiifoonii narraa bitadhaa, shiitii narraa bitadhaa. Ishi waan isin barbaaddan isiniif deeta dhufaan. Biddeenni ammaa hin jiru. Okay lubbuu bakka ji'a tokko xabala isiniif fide. Xabala bakkoo barbaaddanii, xabala beetekiristaanii Maariyaamii barbaaddanii, kan Gorgisii barbaaddanii, kan Mikaa'elaa barbaaddanii isiniif fide. Guutata isiniif fidaa xap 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 gosan warra gabaan irraa bite dambanyoota kan koo. Uffanni shawaa hin jira. Callee isaa guutuu wajjin birrii 150. Wallaggaa 200. Qorichi viitaaminii nyaataa kan si furdisu, kan kalee sirraa gatu, kan bishaan si obaasu, kan si nyaachisu hin jira bitadha. Anaa xabala Mikaa'elaa naa fidi. Ishi lubbuu sifan deema bakka. Sifa fida kan Mikaa'elaa. Hin dagadhu na yaadachiisi bilbila koo tiktookii koo jalaa fudhuuti na yaadachiisi. Kan Mikaa'elaa deebita si fida. Waan barbaadan isiniif fida. Xaaraan bishaan gurguru seexana si qabee dogi mortu. Geetaa nama tokko tokko isinan jaaladhaa of nan arrabsiisinaa. An xabala nan gurguran jenne sheexanatti isin qabee kan furdinaa hin jiraa na dubbisi wannoodhaan tiktookiidhaan na dubbisi. Karaa waasaappii kiyaatiin na dubbisi lakkoofsi isaa umni 12 an xabalan gurguru giftoo ijoollee dambanyaa kiyaati fan kennaan jedhan. Ijoollee faamilii kiyaa fan xabala isiniif fidaan jedhan cittoo bishaan gurguratiin mortu. Oo lubbuu ta'u. Lubbuunas dhugee maarotii koo dhufee ishi isiniif fida. አለሁልሽ የኔ ውድ። Namichi kun Kadir kan jedhamu kun quuftee quuftee maa jala dura deeme. Gammoojjii si godha. Deebisii isiin dheeressa. Ishi. Waan isin barbaadan isiniif fide waan isin barbaadan. Yoo na dhufe isiniif fide ishi. Ishi lubbuu koo ishi. Hawwiiti የኔ ውድ ምንድን ነው ያልሽኝ? እሺ kan bakkoo soori barbaadne qabarra abbabaa isiniif fide. My love eessa jirta? Biyya kee jira habibti. Yoom dhufta? Samoona kana dhufa ishee samoona kana dhufa. Samoona kana dhufa amma garuu oduu dhufin birrii warra argachuu barbaadan. Anillee isin jaaladha qonjit. Osoo dhufin warri meeshaa bitachuu barbaadan na dubbisaa. Osoo dhufin. Sareen kun keessanii? Maas saree gogoonni? Ashi lubbu. Waan isin barbaadan isin isa fidan. Buchee wanti. Hojii burqaa hin deemtu taaziyatu jira. Maali yaa'ee taaziyaa nu jira jedhee taaziyaadha mana godhan. Maaltu du'e taaziyaa? Simboo koo oduu dhufee dhufa. Uffata aadaa shawaa nan qabaa na dubbisi. Siifan ergaa. Callee isaa guutu. Uffanni kan koo kan shawaa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf dhugaa Yesuus Kiristoos. Inxilibsii qaba. Simbirroon na bayyifte lubbu. Muuzii nyaataa jirti simbirroon. Wannoo jechuudha. Maqaa isaa maada. Uffanni kan koo kan shawaas kan wallaggaas inxilibsii qaba. Jalaan jechuudha. Jalaan inxilibsii qaba. Inxilibsii jiree isinii hodhisiise akka isin wannoon bitanne akka isinitti shuqaxa isinitti hin jenne inxilibsii qaba uffanni kan koo hundi isaa inxilibsii qaba. Kan shawaatis kan wallaggaatis inxilibsii jalaa qaba. Inxilibsii adii wajjin isinii hodhisiise. Dhugaa rabbii akkatti bareedu dhugaa artani. Jira lubbu. Annaana dubbisaa. Birrii 50 bichaadha. Delivery free dha. Okay? Kan wallaggaa 200 delivery free dha. Inxilibsii qaba. Winxilibsiidha Amaariffaa. Waan fellee haa ta'u winxilibsii qaba garuu. Gurgurtuu nama dhooftu gadee waan koo isin. Innaa akkasii. Baadiyyaa miti katamaan jira maal baadiyyaa gagi. Baadiyyaa waan jiraadhe hoo baadiyyaan jira baadiyyaan jira habibti baadiyyaa sawa yaa'u katamaan galgala ganama qawwee irraa dhaanan. Albaatii. Maal akka ta'u natti ergatta. Warri birrii ergachuu ብር መላክ የምትፈልጉት ልጆች አውሩኝ። በመጣጣኝ ዋጋ እልካለሁ ወደ ኢትዮጵያ መላክ የምትፈልጉ። ሰላም ነኝ እኔ ውድ sanyii koo jira. Maqaan kan kee sanyii kiyya maaliif afaan akkanaa barreessite? Barreessite. Yaa qabu ilmoo jinni sanyii mataa furri. Oromoo keessaa sanyii kee tan buqqisaa qoyame. Kottu ilma haadha gadabuu. Muuyiti illee si godhaatti tan bulookee masarratti sigaa ilmoo cittoo sanyii hin jijji. Maalaan godha akkamittan bulook si godha. Abdaan Itoophiyaa jireenya kee jireenya kan koo keessaa bulookii si haa gootu ilmoo furroo kufarroo. Kottu yoo yoo dabra jiraatte kottu. Buna isi waan barbaadde si godha damma koo. Maali kun afaan Oromoo dubbatee kan afaan Baalagee dubbatu gooftaa Yesuus. Ati na baasi abbaa koo. Waasaappi na dubbisaa isin amma. Maal ta'e kun immoo waayifaan gowwan. Ifaan danfisa lubbuuti. Buna isi waan barbaadde si danfisa. Waayifaa gisee mul'adhaayi. Jira ummata. Ish. Injiru su age. Injiru su age. Injiru su age. Injiru su ageeta.